Dhaaqa xa'ama al-iimaan. Man radiya billaahi rabba wa bil islaami diina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nabiyya. Ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wa salaam maal zaaqa xa'ama al-iimaan. Mi'aa iimaanaa dhandhame ja. Eenyu ka dhandhamu mi'aa iimaanaa? Ka gammachuu duniyaa, bareedummina duniyaa arkatu isa kami? Man radiya billaahi rabba. Isa Rabbi jaalate rabbummaa isaati. Yaa obboleessa Islaamaa, yaa obboleettii Islaamaa, Rabbiin Allahan subhaanahu wa ta'aala Rabbii kee tahutti jaalattee jirta. Akkamittiin jaalatin yoo ilaa irraa hin jaalatin? Wallaahi, qananii duniyaa talakkaawamtu hunda yoo dhabde, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa qofa qunnamte, wanni sanitti qixxaawu hin jiru beek. Wallah, qananii duniyaa hunda dhabdee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa qofa yoo qunnamte, wanni saniin qixxaawu hin jiru beek. Warri waan tana beeke maal ja'an ni beeyta? Miskiinu ahli duniyaa. Dhahabuu min addunyaa walam yazuuquu axyaba maa fiiha. Ee miskiina, wallaahi namni duniyaa tanarraa waan akkaan mi'aawu osoo hin dhandhamin addunyaa tanarraa bahe jedhe. Qaaluu wamaa axyabu maa fiiha. Maali wanni addunyaa tanarraa akkaan mi'aawu kan namni osoo isii hin dhandhamne bahe miskiinummaan irratti faradame jennaan, hiya al-iimaan. Isiin iimaana jedhe. Mi'aa iimaanaati namni addunyaa tanarra jiraatee mi'aa iimaanaa osoo hin qunnamin, takkaa osoo ati Rabbii keetii wajji jaalalti si seentee hin boo'in, osoo ati jaalalti Rasuulaa sallallahu alayhi wasallam si seentee iimaanaan kophaa yeroo baate Rabbii keetii wajji gammaddee hin boo'in yoo addunyaa tanarraa baate, wallaahi ati miskiin. Haqqan anta miskiin. Dhugumatti miskiin. Ibnu Tiimiyaa rahimahullahu ta'ala maal jedhani beeyta? Inni warra mi'aa tana dhandhame beek. Warra mi'aa iimaanaa tana dhandhame maal jedhani beeyta? Maa yaf'alu bi a'daa'i. Mee warri na jibbu, warri dhalaata na godhatu san maal na godhuu dandaha? Jannatii fi qalbi, jannanni tiyya qoma tiyya keessa jirti. Jannanni tiyya eessa jirti? Qoma tiyya keessa jirti. Inna hubsii khalwa, yoo mana hidhaa na geessanii na hidhan, jannata kiyyaa wajjiniin kophaa baha jedha. Wa in akhrajuunii min albalad, yoo biyyarraa na baasanoo jennaan, fahiya liya siyaaha. Dachii Rabbii gubbaa deemeetiin biyya itti lallaala jedha, uumaa Rabbiitiin laala. Wa in qataluuni, yoo na ajjeesan immoo, fahiyya liya shahaada, anaaf shahaadaadha jedha. Jiraadhu gammachuuniin jiraadha, kophaa bahu gammachuuniin jiraadha, biyyaa bahu gammachuuniin jiraadha, du'u gammachuuniin du'a. Iimaan mi'aa iimaanaati. هذا الذي رضي بالله ربا، isa Rabbi jaalate jechu subhaanahu wa ta'aala. Yeroodha qalbiin tun gama Rabbii subhaanahu wa ta'aala achi butamte, mi'aa iimaanaa tan dhugaa, mi'aa jiruu san ni qunnamti yookaan hin qunnamtu beeka. Man radiya billaahi rabba, Allah subhaanahu wa ta'aala. Rabbii kana immoo haqa san ni beeyna. Wallaahi hin beeynu. Abbaan fedhe as dhaabbatee beekumsa fedheen Rabbi kanaan ibsa yoo jee hin danda'u. Numa hin dandeenye beeku. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala gabroottan isaa isa faarsanii akka hin dandeenye yeroo beeke, Rabbi jalla wa ala dura ifumaa fi iffaarsee bar. Maal jedheni beeyta? Alhamdulillaahi rabbil caalamiin, faaruun ka Rabbii caalamaati jee ifumaaf iffaarse. Maaliif? Ilmi namaa hagam fadhe yoo Rabbi faarse, faaruu Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa guutuu isii qunnamuu hin danda'u. Allah subhaanahu wa ta'aalaa isa yeroodhaa ati toltuu dalayde dachaan sii qaba. Allah isa yeroodhaa ati hamtuu dalayde qaba sii qabee si eegu. Gabrichi kun Ni towbatamoo akkam? Ni deebi'amoo akkam? Yoommoo diddee garagalte dilii tokko sirratti kataba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yoo as deebitee waywaatte, yaa Rab balleessee naa araaram, yaa Rab dogongoree naa araaram, yaa Rab shayxaanaan na dogongorsiise naa araaram yeroo jette, Rabbi subhaanahu wa ta'ala badii feete haa taatu, xiqqoo haa taatu, guddoo haa taatu, ati dhugumatti gama Rabbii subhaanahu wa ta'ala yeroo deebite, tawbaa qulqulluu san gaafa ati gama isaa deebite, Allahu yafrah, Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni gammada. Wallah afrah, Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkaan gammada jaa Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam. Nama kamirra jennaan, nama tokko kan imaltuu bahe, imaltuu tana keessatti gaala isaa gubbaa nyaataa fi dhugaatii ba'ateeti deemaa beeki. Gaala kana yeroo kana osoo karaa deemu gaalli isaa tuni nyaataa fi dhugaatii inni qabuun dirree qullaa keessatti isa dhiistee duraa badde. Yeroo gamana ja'u gaalli isaa duraa badde. Gamana ja'u gaala isaa hin arku, dirree raaree keessa jira gabrichi kun. Gabrichi kun carraan addunyaa tanarraa qabu waanuma tokko qofaa beeka. Carraan inni addunyaa tanarraa qabu maali ni beektaa? Bikka tokko laallatee ciisee du'a eeggachuu qofa. Addunyaa tanarratti carraa biroo hin qabu. Yeroo kana carraa hunda dhabamee jira, garaa muratee muka jala gachiise firra. Maaliif du'a eegaa beeka? Haala inni du'a eegu kanaani gaala isaa ta bishaan qabdu, ta nyaata qabdu mataa isaa gubbaa dhaabbatteetiif gubbattee arka. Ol utaaleetuma haada isii qabee maal jaa'e ni beeytaa? Allahumma anta abdii wa ana rabbuk. Gammachurra, yaa Rab ati gabricha kiyya, ani Rabbii keeti jedha. Ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam maal jaanii beekta? Gabricha kanarra Rabbiitu gabrichi isaa gama isaa deebi'utti akkaan jaalata. Gammachuu namichi kun gammaderra anaa fi ati gama Rabbii deebi'uu keenyaatu jaalala gammachuu namicha kanaa irra caalaa beeka. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, qul yaa cibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim la taqnatuu min rahmatillah. Rabbi subhaanahu wa ta'ala, qul jai yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa cibaadiya alladhiina asrafuu, yaa gabroottan kiyya ka lubbuu isaanirratti daangaa dabran badii adda addaati beeki, dura gabricha kiyya sin jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dilii dalayne, waan inni jaalanne laalle, waan inni jaalanne hojjanne, ifitti nu maxxanse, yaa gabricha kiyya sin ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Alladhiina asrafu, isaanowwan daangaa dabran badiidhaan lubbuu isaaniitirratti, inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamii'a. Rabbi badii hunda siif araarama. Dilii tee hunda sii araarama Rabbi jalla wa ala yeroo kan gama isaa yeroo deebi'e. Watuubuu ila Allah. Gama isaa deebi'a subhaanahu wa ta'ala. Ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam yeroo rahmata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabroottan isaatiif godhu yeroo ibsu akkana ja'a beeka. Guyyaa tokko ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam sahaabaa isaatii waliin taa'utti jira. Yeroo kana intalti takka ta boojihamte ilmoon isii jalaa batti. Haadha ilmoo dhadhabdi. As fiidi, achi fiidi, ilmoo isii tana barbaaddi. Akka ilmoo jechuun haadhaaf waan tahe isinuu ni beeytani. Ilmoo isii tana dhabde, achi fiide, as fiide, ilmoo isii barbaaddi. Eegana Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilmoo isii isii garsiisa. Ilmoo isii tana ifitti qabdee, dhungattee, isii tana qabdee luysisti. Ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam gabrittii tanaas ni laale. Waan isiin dalaydees ni laale. San booda maal jedhe ni beektaa? Namittii tana arkitanii jirtanii jee Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Ee, ni arkina jedhan. Maal jedheen ni beektaa? Mee namittiin tun, haati tun intala harkaa qabdu, ilmoo isii tana ibiddatti ni darbiti jettanii ni yaaddanii jee Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Ilmoodha olii gad fiidee barbaaddee itti boochee yeroo agartu kana akkasi jaalalaan ifi qabde kana. Ilmoo tana ibiddan ni darbitii jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaan akka walii galan lakkii yaa ergamaa Rabbii jennaan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhe beekta? Lallah arhamu bi'ibaadihi min rahmatil ummi biwaladiha. Rabbiitu subhaanahu wa ta'aala gabroottan isaatiif akkaan tola oolaa eenyu daran jennaan tola oliinsa gara laafiinsa haati tun ilmoo isiitiif qabdu daran. Allah subhaanahu wa ta'aala isa san beekuun gammachuu duniyaatii fi aakhiraati.